Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, innis kan isin jaallatu, araarsummaa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiitti kan amantan, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii, fageenyaaf dhihoo alaaf keessa teessanii sagalee kana kan hordoftan hundumti keessanis nagaaf jaalala gooftaa keenyatiin nagaa nuun jetti qulqulleettiin mana kiristaanaa akkam turtanii, akkam jirtuu, akkamiin yeroo kana geessanii. Ulfaataaf jabaa kan ta'e maqaan Waaqayyoo kan galatoome nuuf haa ta'u. Haati keenya ba'i ifaa balballi jireenyaa giiftii durbee Maaramiin gonfoo kabajaa kan isaaniif taate qulqulloota hunduma wajjin maqaan ishee ol kan jedhe kan galatoome nuuf haa ta'u. Amiin. Kutaa 14ffaa fakkii bocame hin waaqessin. Kutaa 14ffaa fakkii bocame hin waaqessin. Egaa akka waliigalaatti qo'annaa ajaja kurnanii tokkoon tokkoon jedhu ajaja isa jalqabaa ana malee waaqa biroo waaqessinii jedhu jalatti uuma argamsiisan hundaa waaqa waan ta'eef kan waaqeffamu isa qofa akka ta'e ilaalle waaqolee tolfamoo tokkos qarshii waaqessuu dhiisuu, tokkos namoota gurguddoo waaqessuu dhiisuu, tokkos namoota waan gaarii nuuf oolan waaqessuu dhiisuu, tokkos of waaqessuu dhiisuu, tokkos addunyaaf fedhii ishee waaqessuu dhiisuu, tokkos seexana waaqessuu dhiisuu akka ta'an kutaawwan darban keessatti ilaallee turre. Kutaa barnoota keenya har'aa kutaa 14ffaa keessatti waaqa tolfamaa kan jedhame isa dhumaa fakkii bocame waaqessuu dhiisuu. Waaqni ana malee waaqni biroo siif hin ta'in yeroo jedhu fakkii bocame waaqessin jechuusaa akka ta'e isas adda baasnee wal faana ilaallaa. Waaqni abboota qulqullootaa, waaqni raajotaa, waaqni duuka bu'oota barsiise, icciitii ibsee akka lapheen keenya gara isaatti deebi'u, yaadni keenya akka isaaf booji'amutti akka nu barsiisu jaalala waaqaa nuuf haa ta'u. Amiin. Egaa kutaa kana jalatti kan laallu fakkii bocame waaqessuudha jechuudha. Namoonni fakkii bocame hojjetanii harka isaaniitiin dalaganii isuma harka isaaniitiin dalagan ituu argan akka hin uumaan taane garuu uumama akka ta'e harka isaaniitiin hojjechuun utuu ragaatti ba'u namoonni deebi'anii kun waaqa keenyadha jedhanii yeroo waaqessan yeroo garaagaraa keessatti ni arganna. Egaa seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 2 haga 6 irratti Waaqayyo maal jedhaa? Olis samii keessa kan jiran, gadis lafarra kan jiran, bishaan jalaa fi iddoo hunduma kan jiran hunduma fakkii isaanii boccee hin waaqessini jedhee yeroo inni dubbatu argina jechuudha. Egaa fakkii bocame jechuun maal jechuudha jalqabuma jennee yeroo kaanu fakkii bocame jechuun maal jechuudha jennee yeroo kaanu egaa fakkii bocame kan jedhaman dhagaarraa, mukarraa, birilleerraa, pilaastikarraa kanneen kana fakkaataniin ta'uu danda'a. Harka namaan kan hojjetan, harka namaatiinis kan hojjetaman bocoota roga sadiiti. Bu'uura kitaaba qulqulluuti. Namoonni baay'een walumatti qabanii yeroo cafallaqan argina. Garuu fakkii bocame waaqessin kan jedhame dhagaarraa tolchitee, mukarraa tolchitee, birilleerraa tolchitee, pilaastikarraa tolchitee, waan irraa tolchamu hundumarraa tolchitee harka keetiin kan hojjetan, harka keetiinis kan hojjetaman bocoota roga sadii waaqessini. The pyramid monument kan jennuun jechuudha. The pyramid monument. Wantoota roga sadi qaban. Kunis jechuudha gara biraatiin ifaan ifatti maal jechuudha? Waaqeffannaa seexanaa kan calaqqisiisan wantoota roga sadi qaban waaqessinidha. Kabaja Waaqayyoof ta'u bocoota sanaaf hin laatinidha. Kabaja waaqaaf ta'u bocoota sanaaf hin laatinidha. Sana waaqeffatin jechuun isaa jechuudha. Kabaja waaqaaf ta'u, sagada waaqaaf ta'u, kennaa waaqaaf ta'u, galata waaqaaf ta'u boca sanaaf hin laatinidha. Boca sanaan waaqa jetteef hin sagadinii salphumatti. Boca sanaan waaqa jetteen sagadinii.
boca sanaaf sagada waaqaaf sagadamu sagadiin. Boca sanaaf kabaja waaqni kabajamuun kabajin jechuudha salphumatti. Egaa dhalli namaa gogiinsa sammuu olaanaadhaan qabamee kana raawwachuu isaatiin raawwii jibbisiisaa loon hin raawwanne yeroo raawwatu argina jechuudha. Fakkeenyaaf addunyaa keenyarraa har'a ragaa guddaa kan nuuf ta'u namoonni piraamidii waaqessan jechuunis waaqeffannaa 66 egaa amma egaa haala hin beekamneen biyya keenya keessas galee wantoonni mallattoo roga sadii seexana waaqeffachuu ibsan kun ijaarsa manaa garaagaraa irratti fakkeenyaaf egaa istiraateejii mootummaatiin walitti bu'uu nurkaan ta'iniiti fakkeenyaaf amma goojjoo beetii jedhamee manneen yeroo ammaa kana bifa haaraadhaan bifa teekinooloojiitiin dhufaa jiran dhugumatti waaqeffannaa seexanaa ifaan ifattan calaqqisiisanidha. Akka nuti fannoo mana keenyarra morma keenyarra godhannu rog-sadeen ammoo mallattoo seexanaati. Dur yeroo fara'oon jirurraa kaase. Fara'oon illee dhiiga kan jaalatu seexanaaf dhiiga Israa'eliitiin yeroo xuubii yookaan immoo piraamidii roga sadii yeroo hojjechiisu argachaa turre jechuudha kitaaba qulqulluu keessatti bara fara'oonii kaasee jiru. Rog-sadeen kun. Namoonni akka kanatti gogiinsa sammuu olaanaadhaan qabaman kun sammuun isaanii kan goge kun kana raawwachuu isaaniitiin raawwii jibbisiisaa loon hin raawwanne yeroo raawwatan argina. Namoota addunyaa kanarratti bifa piraamidii raawwatan egaa sagaleen warqaa ta'ee otoo suur sagalee ta'ee wal ilaalaa barachuuyyuu dandeenya. Mallattoowwan baay'een harka keenyaan agarsiisu namoonni har'a agarsiisanii seexana kan ittiin waaqeffachaa jiran jiru. Egaa wantoota sanneen sana fakkaataniin boca sanaan kan bocaman hin waaqessinidha. Namoonni kana godhan garuu dhugumatti namummaadhaa akka inni itti nama baasu waan nama biratti hin jaallatamne akka inni itti nama hojjisiisu ilaaluu dandeessu. Namoonni yeroo ammaa kana 66 waaqessaa jiran dhiiraaf dhiira gidduutti gochi jibbisiisaa waaqayyoon eeyyamne hojii warra Sodoomiif Gomoraa yeroo raawwatan. Durbaaf durba shamarraniif shamarran gidduutti hojii jibbisiisaa. Loon illee kana raawwatan isinii galee. Kanaaf hojii loon hin raawwanne warra raawwatan jedhee kanan kaaseef loon illee waan hin raawwanne waan jibbisiisaa kana raawwatan waaqarraa adda ba'anii kallattiidhaan boca seexanaa kana waan waaqessaniif. Egaa kanarraa of eeguun baay'ee barbaachisaadha. Gara biraatiin kun beekamaadha egaa addunyaa keenya har'a ifaan ifatti argaa jirra. Ani kanan dubbadhu caalaa sooshaal miidiyaa yookaan immoo waaris 666 yoo jettan websaayitii garaagaraa karaa garaagaraa barbaaddee argachuu dandeessu. Baay'ee naasa'u. Kan nuti garuu xiyyeeffannoodhaan irratti haasofnu namoonni baay'een walitti borcanii kan haasa'an qulqullootaa fi suura isaaniitiif sagaduun hin ta'u. Taabotaaf sagaduun hin ta'u. Taabonni warqee kabajamaa muka kabajamaa irraa tolfame. Suuraan qulqullootaas fakkiidha. Kanaaf saganni kabajni isaaniif hin ta'u jedhanii namoonni borcanii jiru. Garuu akka barsiisa kitaaba qulqulluu isa dhugaa fi akka waaqayyo dhugumatti nu barsiisetti qulqullootaaf suura isaaniitiif taabotaaf saganni kennaa nuti sagannu xaa'otii waaqessuu miti. Xaa'otii waaqessuu miti. Taabota hojjedhu kan jedhu eenyu? Seera Ba'uu 31 ilaala waaqayyoodha mee? Hojjetee kennee fi Museedhaaf. Seera Ba'uu 31 irraa kaasatti dubbisa haga 34 kan jiru. 31, 32, 33, 34 seenaa kan hundumaa ni argattu. Taabota hojjetee kennee fi Museen aariidhaan darbate tokkos immoo xaa'otii sana balleessuudhaaf darbate taabonnis yeroo xaa'otii dha'ee cabsu ofiifis ni cabe. Sana booda waaqayyo maal godhe mukarraa hojjedhuu fidi jedhee waaqni dogoggoree naare. Waaqatu dogoggoree bakka waaqatu xaa'otii tolchee namaaf kenne jennuree taabonni erga xaa'otiidha jenne. Waaqayyoon dunkaana hojjedhaa fi isin fuuldura isaatti sagada ani sarara isinittan dubbadha erga jedheeni xaa'otii waaqessaa jedheeni waaqayyo taabota waaqessuun xaa'otii erga ta'e waaqayyotu xaa'otii waaqessaa jedhee namootaaf kenne jechuudha. Kun mee qaaniidha ofiifuu? Qaaniidhame. Qulqullootaaf suura isaaniitiif mee saganni kennaa nuti sagannu xaa'otii waaqessuu miti. Maaliif? Suuraa qulqullootaa hojjedhu kan jedhe waaqayyoodha kaa. Mee dubbisaa mee seera Ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 14.
Seera ba'uu 25:14 ሁለቱን ኪሩቤል ከተቀጠቀጠ ወርቅ ስራ warqii daakamirraa warqii bullaa'ee seeran ajajamirraa kirubeelota lama hojjedhu jedhame Waaqayyo Museedhaan. Waaqayyotu Museedhaaf xaa'otii waaqeffadhu jedhee kenne jennaare. Lakki bara kakuu haaraa immoo hin jiruudha. Lakkiin sobduu wangeela Maatiyos 5:17 dubbisaa. Seera oriitii keessaa kanan nan hambise kanan nan dhiise hin jiru. Inumaa cimsuufaan dhufee jedhe gooftaan keenya. Lakka akkuma ta'es ta'ee taaboon nafeera. Lakkiin sobduu mul'ata Yohaannis 11:19 gubbaa dubbisaa. Taaboonni samiiyyuu jiraa. Bara kakuu haaraa iyyuu finne lafa kanayyuu dabarsine samiin kunuu darbee kan itti deemnu samiiyyuu jira taaboonni. Kanaaf seera dhugaa kitaaba qulqulluutiin fakkii bocame kan jedhame qulqullootaaf suura isaanii taabota hin dabalatu. Mana kiristaanatiif sagada kennaa kennuuf hin dabalatu. Seera ba'uu 25:14 irratti kirubeelii lama warqii irraa hojjedhu jedha. Manni kiristaanaa kan hojjettu isuma kaleessa kirubeelii hojjetame sana fakkima ergamootaa kaleessa kaafame sana kirubeelii eenyudha? Luboota 24 mootummaa Waaqayyoo qulqulluu jedhanii sa'aatii 24 tajaajilanii dhame ergamoota dhame. Ergamootuma sana isaan keessaa tokko qulqulluu Mikaa'eliidha. Maarree har'a fakkii qulqulluu Mikaa'elii warqii irraa yoo hojjenne warqii dhabnee halluudhaan yoo kaasne maal balleessine Waaqatu hojjedhaa jedhe sila. Dubbisa ammas deemati seera ba'uu 37 Museenis warqii irraa ni hojjete kirubeelota sana eeyyuun ajajame Waaqaan ajajame waan ta'eef. Kana qofa immoo jettu maadha ishii kana ni amanna. Kunoo kitaaba qulqulluu argine oriitii immoo narraa wadha nan bisne jedheera gooftanii maalis hin fayyadu immoo jennaan dhaqaatii seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 22 dubbisa. Seera ba'uu 25:22 kirubeelii sanarra taa'een sitti dubbadhaa. Ammas ilaaltanii Waaqayyoodha jechuudha kirubeelii sanarra taa'ee kan nutti dubbatu. Akka kirubeel samiitti galateessan ammas ammoo karaa kirubeeliin kan nutti dubbatu Waaqayyo jechuudha. Kanaaf kan ajaji Waaqayyoodha. Kan ajaji Waaqayyoodha. Seera lakkoofsaa 7:89 dubbisaame. Seera lakkoofsaa boqonnaa 7 lakkoofsa 89. Sagaleen illee kirubeelota sana irraa dhagahamaa ture sagaleen Waaqayyoo jedha. Kanaan ala namaaf waan goonuuf hin qabnu jechuudha. Soo giddaa ofii jettu mi'aayi anaaf jettu bushaayi akka jedhamu sana jechuudha. Kana caala ragaan nuti ilaallu hin jiru. Hin qabnu jechuu koo miti yeroo keenya hin finnu. Kirubeelonni hojjetaman kun fakkiin ergamootaa fakkiin qulqullootaa nuti kaasnee har'a itti fayyadamnu kun Waaqayyo jalqaba maal jedhee waadaa galeef achirraan sitti dubbadhaa jedheen ba'uu 25:22 irratti. Seera lakkoofsaa 7:89 irra yeroo dubbistan Waaqayyo kirubeelota sanarra taa'ee dubbachaa ture. Kanaaf teessoo kabajaa Waaqayyooti. maaliif Waaqayyoof teessoo kabajaa ta'e ni mormina warroonni jedhan immoo Waaqa faana mormu እግዚአብሔርን የሚገዳደሩ የሚታገሉ ከእግዚአብሔር ጋር ይደቃሉ ይላል ዳዊት። warri Waaqa faana morman warri Waaqa faana qabsoo seenan ni burkutaa'u jedha. Kanaaf har'a deebi'uun barbaachisaadha gatiin sun boruu akka nuun arganneef. Kana ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Egaa akkuma walii galaatiitti yeroo laalle fakkii bocame waaqessin inni jedhu qulqullootaaf suuraa isaanii taabotaaf sagada kennaa sagaduu hin dabalatu jechuudha. Sal'umatti kitaabatu nuun jedha kaa. Manni Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa qulqulloota Waaqayyo kabajeef bultoo Waaqayyo kan ta'e taabotaaf akka sagannuuf kabajnu kan nu barsiistu sagadaa fi kabaja waaqummaa otoo hin ta'in sagadaa fi kabaja kennaati. Saganni mana kiristaanaa keenya bakka lamatti qoodama. Tokko sagada waaqummaati. Kabaja waaqummaati. Tokko immoo sagada kennaa yookaan kabaja kennaati. Saganni waaqummaa kabajni kennaa waaqa saganni waaqummaa kabajni waaqummaa waaqa qofaaf. Na uumteettaati waaqa kooti jennee kan sagannu waaqa qofaaf. Kabaja waaqummaa kan kenninu waaqa qofaaf. Kanarraan kan hafe qulqullootaaf sagada kennaa saganna. Kabaja kennaa laannaaf. Ajaja Waaqayyo warra hordofeedhasin galateeffamoodha. Tajaajilni የሚጠብቁ የተመሰገኑ ናቸው. Akkas jedhamti qulqulluu Daawit. Warri ajaja koo eegan kan eebbifamanidha jedheera Waaqayyoodha. Kana ajaja Waaqayyoo eegdanii si warra eebbifameedha jennee nagaa jennaan ni sagannaaf. Kan kennaati garuu waaqa keenya jennee hin beeknu.
kunoo saganni tokkumaa kuftanii masagadduu akkamitti addabaa jennaan isa Waaqayyo beeka. Irra akkatiin faana isa Waaqayyo beeka. Eewu Waaqa kootee akka kufuuf eewummoo galata kennaatiif sagada kennaatiif kabaja kennaatiif eenyu akka kufuuf beeka Waaqayyo. Kanaaf dhiphachuun nu barbaachisu. Waaqnu jira hoo. Gowwoomuun nu barbaachisu. Saganni waaqummaa Waaqayyo qofaa fi kan Waaqayyo kabaju nutis immoo ni kabajna gara biraatiin. Waaqayyo qulqulloota kabajeera nutis ni kabajna. Kanaaf sagada kennaa kabaja kennaa laanna. Kabajaaf sagada qulqulloota yoo taasisnus waan isaan jaalannuuf jaalala isaanii qabsuura isaanii waan isaan hojjetan fakkeenya isaan nu ta'an yaadachaati. Isaan mee kallattiidhaan Kiristoos irraa baratanii warra gidiraa fudhataniidha mee. Warra qulqulluu Istifaanos laalaa. Kallattiidhaan Waaqarraa baratee koo wareegamummaa kan fudhateedha mee. Kanaaf hime qulqulluu Phaawulos Roomee 13:7 irratti kabajni kan ta'uuf kabaja laadhaadha jedhe. Dhuguma warra kanaaf mee kabajatu ta'a warra ajaja Waaqayyoo raawwate kan namoota ajaja Waaqayyoo raawwanne ganaa qabsuura irra kan jiraniifuu kabaja laannaa miti. Egaa gabaabsuudhaaf akkuma waliigalaatti fakkii bocameef hin sagadin jechuun suuraa qulqullootaa taabota hin dabalatu. Kitaabni qulqulluun akkasiin jedhu waan ta'eef jechuudha. Kun maalidhaa fakkiiwwan boca rog-sadeetiin bocaman yookaan immoo piraamid moonument kan jennu san bifa piraamidiyaan qaban san wantoota waaqeffannaa seexanaatiif mallattoo ta'an sana hin godhini. Akka Israa'elootaa sana warqii irraa jabbii hojjetteen sagadiniif xaa'otii hojjetteen sagadiniif jechuu isaati jechuudha. Walumaa galatti garuume andimtaa yookaan immoo icciitii hiika waloomaa kitaaba qulqulluutiin ba'uu 20 kaasee haga 6 kan jirurra ni dubbisna mee wal faana hiika isaa laalla. Maal jedhaa? وَإِتْغَبِّرْ لَكَ أَمْلَاكَ زَبُوسْتَ سَمَاي بَلَائِلُ ofii keetiif samii keessa kan jiran gara olii kan jiran waaqan godhatin wazawusta midri bataayitu lafaaf isheedhaa gad kan jiranis wazawusta maayaat zabataayite haala midri bishaan keessaniif bishaan keessaa fi lafa jala kan jiranis waaqan godhatini jedha laala ከምድር ባለ በሰማይ ከሰማይ በታች ባለ በምድር ከምድር በታች ባለ በውሃውም ያለ ስነ ፍጥረትን ሁሉ አምላክ አታድርግ ለኮፍሰ ሸንር እትስግር ሎሙ ወተአምልኮሙ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክከ ይሰገድኒፍ ይዋቀፈቲን ሰበብ ንሳ ማለ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክከ አን ጎፍተን ዋቀከት አምላከ ቀናኢ ዋቀይናፋ ዘኢፈዲ ኃጢአተ አቦ ላይ ለውሉደ እስከ ሳልሰ ወራበ ትውልድ ላለ ይጸልኡኒ አኒ ዋቀ ኢናፋ ጩቡ አቦታ ሃንገ ዳሎተ ሰዲፋ ፉሪ ጀቹኒስ ሃንገ ዳሎተ ቶርባት ከነን ጆልቲ ደበርሱ ዳዋኒ ኡሜ ከነምቢቱ አኒ ዋቀዳ ጣውቲ ዳፍ እንሰገዲኒ ጣውቲ ዋቀሲኒ አኒ ናፋ ዳይ ቶኮስ ኡሜ ከነምቢቱ አኒ ዋቀ ኬቲ hanga dhaloota 3 hanga dhaloota 4 jechuunis hanga dhaloota 7 warra najibbaniif seera koon eegne hundumaaf cubbuu kanan fidu cubbuu abbootaas ilmootatti kanan dabarsu warra najibbaniif waa'ee waaqummaa koof kanan inaafu waaqa inaafaadha waaqni kee ana jedhe amlaaka qanaa yaala waaqa inaafaa jedhe inaaffaa barbaachisutu jira waaqni waaqummaa isaatiin dargaggeessaadha manaa isaatiin mootiin mootummaa isaatiin yeroo itti dhufan inaafuun waanuma jiru waan ta'eef አምላከ ቀና ያለ የሚገባ ቅናት ስላለ አምላክ በአምላክነቱ ጎልማሳ በምስቱ ንጉስ በመንግስቱ መቅናት የሚገባቸው ስለሆነ ማለት ነው። ለኮፍተ ጃረት ማል ጀደ ወይ ገብር ምረተ ለአሰርተ ትውልድ ላላ ያፈቅሩኒ ወላይ ላይ ቀቡ ትእዛዜ ወህጌ እኔን ለምወዱ ስርዓቴንም ትእዛዜንም ለምጠብቁ አንድም ትእዛዜ ዘጠኙን ህጌን ለሚጠብቁ ሰዎች ግን እስከ ሺህ ትውልድ እስከ ኑሮ ሙሉ በፍጹም ምረትን አደርግላችኋለሁ ወረነ ጃለተ ሴራ ኮወረ ኤገን ሁንዱማ hangadhaloota 10 jechuunis elf hangadhaloota 1000 kana jechuunis namni waggaa 1000 jiraataa miti guutuu jireenya isaa nan eebbisa jedhe waaqayyo yeroo dubbatu argina jechuudha. Kanaaf akka walii galaatti waaqa biroo hin waaqessin ana malee waaqayyo kan jedhu akka walii galaatti waaqota gurguddoo tokko qarshii waaqessuu lama namoota gurguddoo waaqessuu dhiisuu
3 namoota waan gaarii nuuf oolan waaqessuu dhiisu, 4 of waaqessuu dhiisu, 5 addunyaa fedhii ishee waaqessuu dhiisu, 6 seexana waaqessuu dhiisu, 7 fakkii bocame waaqessuu dhiisudha jechuudha. Waaqayyo ana malee waaqonni kunneen siif hin ta'in jedhee nutti dubbata jechuudha. Egaa barnoota keenya kutaa 14ffaa har'aa asuma irratti goolabna. Kutaa 15ffaadhaan immoo ajaja lammaffaa maqaa waaqa kee bilisa waaminii kan jedhu kan eegallu ta'a. Kan nu barsiise, kan nu xoore, kan nu gorse maqaan Waaqayyoo, kan ulfaate, kan galatoome, ol kan jedhe nuuf haa ta'u, nu haa tursiisu. Amiin.